الحمد لله الذي أبان للعباد منهج التربية القويمة في قرآنه الكريم، وأوضح للعاملين مبادئ الخير والهدى والإصلاح في أحكام شرعه القويم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعثه الله للإنسانية بالصراط المستقيم، وأنزل عليه تشريعا يحقق للبشرية أسماء آيات عزها ومجدها وأعظم غايات سؤددها ومكانتها ورفعتها واستقرارها، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Obboleeyyan kiyya، yaa dhiira yaa dubartii ummata Islaamaa، Rabbii keessan sodaadha. Ufillee nafsee tiyya teessanillee wanni dhaamu sodaa Rabbiitii. Rabbii keessan sodaadha، Rabbi eeggadha. Yoo addallee yoo nama birallee Rabbii keessan eeggadha. Beekaa, tiisin nu biraan dhabamni ganamallee galgalallee, yoo addallee yoo nama birallee tikannutti jira jechuu wallaalina. Dachiin Rabbii tika, qaamni keenna tika, malaa'ikaan Rabbii keennaa tika. وكفى بالله شهيدا. Rabbi nuu tikaa gayaa, nu bira jira, nu argaa. Rabbii keessan sodaadha. Rabbi Qur'aana isaatiin: "Yaa warra na dhuga oomsitan, na eeggadhaa, na sodaadhaa," je'a. Dhugaa ani akka itti ani sodaatamuutitti yoo Islaama taatan malee na biran dhufinaahi je'a. Gaafa duuti isin qabattu isliminnaan isin haa qabattuu hinuun jedha. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa، khutbaa tarii keessatti akkaataa gumaan itti fudhatamu dubbanne. Maalirraa fudhatamaa? Maal fa'a gumaa kennamarraa? Maalirraa shaaffiiwwanni adda addaa dalagama jechuurraa dubbanne. Har'a ammoo gumaa fudhatamu san eenyuuf fudhata jechuufi eega gumaa fudhatanii miidhaa namarraan gayuun inayyamamuu fa'arraa haasa'uu deemna. أولا عباد الله، دية المقتول تقسم على ورثته كالميراث. Hundeen tokkoffaan jalqabni wanni irraa haasofnu, gumaan waan fedheenuu yoo ka kafalamu tahe, namni gumaa san fudhatuu danda'u namuma duniyaa namni sun du'e dhaaluu danda'utu gumaa fudhata. والأصل في اعتبار أن الدية ميراث. Hundeen ragaawwanni nu qabannee warruma isa dhaalutu gumaa fudhata، namni biraa fudhatuun hin dandahamu jechuu wanni kennu Qur'aana Rabbii kennaati. قال تبارك وتعالى: ودية مسلمة إلى أهله. Guma kennama je'a warra isaati. Asaba fudhata. Nama silaa duniyaa inni dhiisee biraa deeme dhaaluun isaa hayyamamutu gumaan isaallee yoo namni ajjeesee gumaan ka kafalamu tahe namuma santu nyaataa jedha Rabbi Qur'aana isaatiin. وما رواه عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسول ربي أكن جأن: العقل ميراث بين ورثة القتيل على فرائضهم. Gumaan dhaala je'an. Nama isa dhaalutu faraa'ida isaaniitiin, dhuu fardillee akka dubbanne dhuu fardummaa isaatiin, asabaalleen asabummaa isaatiin, namni gumaa nama du'ee dhaalu fira isaati, warra isatti aanu je'a. ولما ثبت أن عمر رضي الله عنه كان يقول، خليفة إسلام عمر أكن جاء: الدية للعاقلة. Gumaan ka casabaati، ka warra isa dhaaluti، ka gosa isaati jaa. ولا ترث المرأة من دية زوجها شيئا. Niitiin namticha du'ee yoo namni ka isa ajjeesu tahe gumaa isaatirraan fudhattuu jedhe yaada Umarii Khaxaabe. حتى قال له الضحاك بن سفيان، namni wahii sahaban Rasuula ضحاك jedhama akkana jedhe Umaritti hime. كتب إلي النبي صلى الله عليه وسلم رسولنا بريسيا أن أورث امرأة أشيم الضبابي من دية زوجها. رسول gaafa أشيم بن ضبابي namni jedhamu gaafa inni du'e, gumaa nama sanii haadha mana isan Rasuulli akka ani dhaalchisu xalayaanaa barreessan jedhee itti himnaan, Umar haadha manaallee hin dhaalti jechuun keessa oolche. Wayta duraa fira isaa nama dhiiraa, nama yoo gumaan itti gale gumaa kafalu malee gumaa nama du'ee namni biraan fudhatu jechutti yaade. Umar hadiisa Rasuulaa kanaan haadha mana isaa, obboleettin haati isaa, namni silaa dhaaluun dhaala jechutti deebi'e. رواه أبو داود وهو حديث صحيح. Hadiisa kana lamaan qabannee ka amma Umar Qur'aana Rabbii kana qabannee, gumaan yoo namni tokko du'ee gumaan isaa ka kafalamu tahe, gumaan suni warra isa dhaalu eddotti qoodamaa jechuutti himama. قال الشافعي رحمه الله: ولا اختلاف بين أحد، namni tokko ka wal dhabe hin jiru je'an إمام الشافعين، في أن يرث الدية في العمد والخطأ. Namni gumaa dhaalu yoo gumaa beekaa tahes, yoo gumaa dogongoraa tahes, namuma duniyaa nama kanaa wayta inni dhiisee biraa deeme dhaalutu dhaala je'a. ولذا قال ابن قدامة رحمه الله: ودية المقتول موزعة عنه. Gumaan nama ajjeefamee gosa ajjeefte nama ajjeese sanirraa fuudhaniiti, eegasii akkuma qabeenna isaatitti herregamee, gatiin ammallee isarraa kafalamee, akkasuma wanni inni dhaamillee keessaa baafamee, gumaan nama isa dhaalu san eddotti qoodama je'a. ولذا سئل علماء اللجنة الدائمة للإفتاء. Kanaaf ulamaani warri fatwaa kennan biyya Su'uudii keessatti gaafii wahii gaafataman. Gaafiin suni gaafii nu har'a itti jirru, akkaataa gosaan nu qoodamnee eenyu gumaa nyaata jechuun umarruu hin beeyna. Mee gaafii kana keessaa deebii arganna. من الجاري بقريتنا أنه إذا قتل رجل، akkana jedhe gaafii gaafate namtichi: aadaa kennatti akka biyya teennaatitti yoo namni ka wal ajjeesu taate jedheen، فإن ديته توزع كالآتي، gumaan nama du'e sanii bifa dhufu kanaan qoodamaa, shari'aan maal jedha jedheen. Akka inni qoodamuun bakka sadihitti qoonniti: harki tokko ka warra dhaaluuti, fira namticha du'eeti jedheen. Harki tokko ka gosa isaa xiqqoo achi isarraa fagaatu, ka ufii rahimummaa qaban, ka dhaaluu hin dandeenye jedheen. Harki tokko sadaffaan biyyuma wal gahetu buusii buufatan keessatti jaarsonnummaan faa, dhiiwarrummaan gosaa, namnummaan jaarsummaa san keessatti argame kanuman nyaataa, kun halaala moo haraama jedha shari'aan Islaamaa jedhe gaafate. Gaafsan Ibnu Baaz fa'atu duniyaa jira. فأجابوا، deebin jarri kennan: توزيع الدية كما ذكر في السؤال، gumaa qooduun akka amma gaafii keessatti gaafatame bakka sadi kenneeti: harki tokko ka warra dhaaluu, harki tokko ka gosaa, harki tokko ka buusiiti ka jedhan kuni غير جائز، shari'aa Islaamaatiin haraama, in hayyamamu, dharaan duniyaa namaa nyaatuudha. والحكم الشرعي فيها، حكم شريعان إسلاما gumaa keessatti lafa kaaye: أن توزع على ورثة الميت كسائر تركته بعد تسديد دينه إن كان مدينا. Wanni duniyaan isaa godhamuu qabdu namuma isa dhaalu, naman hajjabamne, nama isarraan fagaanne sanii kennamti, akkuma duniyaa isaa ta biraa ta inni dhiisee biraa deeme. Yoo gatiin isarra jiraate gumarraa gatii irraa kafalan, yoo inni gatii aayaa ta'e gumaa inni kafala isaa kenname kanarraa gatii ambaa irraa baasan. Yoo inni kawaa dhaamatee du'us tahe kanarraa harka sadihitti kennee irraa kafalla je'an. فإن تنازل الورثة أو بعضهم عن شيء من ميراثه، garuu warri dhaalu kuni yoo fedhii isaatiin sammuu fayyaa qabaate, osoo namni isan dirqin, jaarsota dubbatte yookaan namuma gosaa ka achi isarraa fagoo jiru ufii fedha ufiitii kenneef malee, abbaasanii kennama, warra dhaalu saniif kennamaya, yoo nama dhaalu kana keessa namni nama ajjeesifaa jiraate malee hin dubbanna. أيها المسلمون، لذا دية النفس موروثة كسائر أموال الميت. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, eega gumaan nama du'ee kafalame bifa dubbanni saniin maarree olin goru gadin goru, akkuma duniyaa namtichi dhiisee haga jiru dalagatee biraa deemetitti, abbaan shari'aan isaa kenne sun ka faraa'idaa faraa'idummaan, ka casabaa casabummaan akkasiin fudhata. فيأخذ كل منها من الورثة الرجال والنساء. Dheerrillee dubartilleen waan sanin dhaalan, akkuma waan inni dalagatee biraa du'eetitti. Yoo namoota dhaalu kana keessa namni ajjeese faa jiraate malee, ilmi abbaa ajjeese irraa dhaaluu hin danda'u. Abbaan ilma ajjeese abbaa dhaaluu san hin danda'u. Obboleessi obboleessa ajjeese gumaa yoo kafalellee gumaa sanirraa dhaaluu hin danda'u. لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، نبي keenya akkana je'an: القاتل لا يرث. Namni nama ajjeese nama sanin dhaalu je'an. Yoo saniif dhabi malee namni biraa ka gumaa dhaalu hin jiru yoo fira isaan tahin. رواه ابن ماجه وهو صحيح. عباد الله، لذلك ليست الدية غنيمة تقسم بين عشيرة المقتول. Obboleeyyan kiyya, kanarra dhaabannee, qur'aana hadiisa kanarra dhaabanneeti, gumaan boojuu miti ka gosaan qoodatan, ka namni walga'ii san irratti argamee jaarsummaa dubbate bakka sanitti araaran qoodatu isaa miti. Wanni ganiimaa miti. Namni san dalage zulmii dalage, macsiyaan sun hin jabaataayyu. Yoo ijoolleen namticha du'e kanaa xixiqqoo yatiima faa ka keessa jiraattu tahe, yaa badii nama gumaa san nyaate, yookaan namni gowwaan dubbatee waa addaan baafatee kana kanaan beeyne yoo keessa jiraate, yaa badii nama sanii, yookaan dubartiin faa namni waan isin hojjettan bakka sanitti shan fuutani afur lama jettanii, yaa badii nama sanii. Rabbi waa'ee yatiimaatiin akkana jedha: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Kennaa ilmaan abbaan qabneef duniyaa isaanii kennaa jedha. Eega abbaan isaanii du'e duniyaa tanatti obsanii, duniyaan ta isaaniiti, gumaa abbaa isaaniiti. Waan fokkattuu bareedaniin jijjiirinaa, duniyaa jedha, duniyaa teessanitti dabaltanii nyaatinaa, kuni macsiyaa guddaadha jedha Rabbi qur'aana isaa suuraan isaa keessatti. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن الذين يأكلون أموال اليتامى. Warri duniyaa ijoollee abbaan qabnee maqaa dhaalaatiin nyaatan je'amiidhaan, إنما يأكلون في بطونهم نارا. Wanni isaan garaa ufiititti nyaatan ibidduma. وسيصلون سعيرا. Seenuu jiran jedha gaafa asirraa deemanillee bilbila ibiddaa keessa. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، رسول akkana je'an: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. يا ربي أن baditti macsiyatti yaada jedhan haqa laaftuu lamaanii, ijoollee abbaan qabneef dubartii, haqa isaanii nyaatuu awwaan baddutti yaada je'an. Yaa jara jaarsotaa, yaa warra Rabbi afaan isin qajeelchi, ka waa haasawa beeytan, haasofni bareedaa, haasawaa dubbiin bareedaa nama walii galchaa, araarri bareedaa ummata araarsaa. Ufii haqa yatiimaan nyaatinaa. Gumaan haqa teessanii miti, ka nama dhaaluuti. Yoo yatiimni keessan jiraatin, yoo namni sammuun isaa hanquu keessan jiraatin, yoo warri gumaa san haqa godhate isinii laale, nyaachuun isinii hayyamama. Gosa tiyya, dhaala tiyya, gumaa kiyya nyaata, gumaa isan nyaadhan. Shari'aa Rabbiin taatu duniyaan ta karaa halaalaatiin dhufte duniyaatuun tama halaakaati. Eeggadhaa, ar'i duniyaa bor aakhiraa, yookaa duniyaa tana gad isin dhiisa, yookaa isintu duniyaa gadhiisa. Maqaa dhaalaatiin nama isinitti dhiyeennan qabne duniyaa ambaan nyaatina. العنصر الثاني: القتل بعد العفو أو الحبس بعد أخذ الدية في الشريعة الإسلامية. Wanni lammaffaan irraa haasa'uu deemnu, nama tokko gumaa irraa eega fudhatanii deebi'anii ajjeesuun yookaa deebi'anii hidhuun, eega gumaan kennamee nyaatamee walii araarri bu'e, araarruyyuun bu'ini dhaabanne eega jedhanii nama san hiisisuun yookaa isa ajjeesuun maal jedha shari'aan islaamaa? أيها المسلمون، لقد حرم الإسلام القتل والحبس بعد العفو وأخذ الدية. Shari'aan islaamaa. Haraama jettiin. Eega gumaa fudhatanii araarri bu'e, nama namaa ajjeese ajjeesuun haraama jettiin. Hidhaaf isa barbaadulleen haraama jedhaan. San ufiin hin jenne, Qur'aana Rabbiitiif hadiisa Rasuula jedha. ومن القرآن الكريم قوله تعالى: فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Rabbi akkana jedha: waan gumaa dubbatee, dhiirri dhiiran du'a, dubartiin dubartiin duuti, gabrichi gabrichaan du'a. Namni yoo dhiifama isinii godhee, gumatti hin ajjeefnu, gumaa nuu kafalaa jedhe, ariifadhaa gumaa kafalaa jedheeti. Dhumarratti maal jedhe? فمن اعتدى, namni likkii dabre jedha, بعد ذلك, eega gumaa fudhatee dhiifama godhe, abbaa san ka dhiigan barbaadu, ka yookaa hidhaatii barbaadu, فله عذاب أليم, namni sun qixaaxii laalessaa qaba jedha nabira subhaanah. أن من قتل بعد أخذ الدية أو قبولها, namni nama ajjeese eega gumaa nyaate, abbaa gumaa irraa nyaate sanna duran deemin jedhee namni ajjeese, yookaa anin fudhadha gumaa eega jedhee walii galanii, فله عذاب من الله أليم وموجع وشديد, عذاب jajjaba isa eeggataya. فمن قتل بعد العفو وأخذ الدية, shari'aa Islaamaatitti fuqahaan Islaamaa maal jedhan? Namni ajjeefame eega dhiifamni isaa godhame dhiiga obboleessa isaatirraa, eega gumaan fudhatame dhiiga obboleessa isaatirraa, namni ajjeefame nama lammaffaa kanarraa gumaan hin nyaatamu, in ajjeefama malee jedhan. Gumaan hin jiru. Hadiisatti akkana jedhan Rasuulli, hadiifni mursala. أما من السنة عن الحسن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا أعافي رجلا قتل بعد أخذ الدية. An dhiifaman godhu jedhan Rasuulli, gumaa irraan fuudhu nama ajjeese eega gumaa fudhate. Wayta duraa nama isaanittu ajjeefameeti, isan ajjeefnu, gumaa fudhannee jedhanii gumaa fudhatan. Eegasii namticha arganiiti, nama san namni wahii ajjeese, nama lammaffaa ajjeese sani an dhiifaman godhu, gumaa isarraan fuudhu ya. Ibnu Kasiir akkasiin hiike. قال ابن كثير: لا، يعني لا أقبل من الدية بل أقتله. Ani nama sanin ajjeesa malee gumaa isarraan fuudhu jedhan Rasuuli kalammaffaa kana. إن القتل بعد العفو, nama ajjeesun eega dhiifama namaa godhanii, nama hidhuun eega gumatti fixatanii, جريمة كبرى, macsiyaa guddaa, dogongora hamaa. Waan akkanaa kana namni biraan dalagu nama saala hin qabne yoo tahe malee, nama diinaa hin qabne yoo tahe malee, nama amantii bareeda, amantii Islaamaa, amantii dhiifamatti nama waamtu, amantii waldhabbii fixadhaa jettu, amantii nama biraati miti mushrikaayyuu ganuu itti dalagoon hin ayyamamu jettu naman fudhatin malee. Shari'aa Islaamaatiin nama amantii hin qabne yoo tahe, ahdii yoo waliin godhan, ahdii san hin diigan, ahdii isaa hin eeganiif. Gumaa sirraa fudhanna jedhanii walii galuun mataan isaa ahdi. Eega gumaa fudhatanii nama san barbaadanii hidhuun yookaan immoo isa ajjeesuun shari'aa Islaamaatiin hin ayyamamu. Hadiifni hadiisa reefuu san gargaaru kunillee mursala ta'e malee, isa keessa Maxaral Warraaqtu jira malee, Jaabir irraa odeeffame. قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أعفي من قتل بعد أخذ الدية. Ani dhiifaman godhu jedhan nama ajjeese eega gumaa fudhate. قال السندي رحمه الله: أي لا أدع ولا أتركه بل أقتص منه. Anin dhiisu, in ajjeesa jedhan. Nama san gumaa isarraa fuudhu in hayyamamu. يا عباد الله، إن العفو في العرف مستحب جدا. Obboleeyyan kiyya, akkuma aadaa namaatittu, argaa namaatittu iyyuu dhiifamni waan bareeda. Shari'aa Islaamatilleen waan gaarii. Namni dhiifama namaa godhu nama jabooma qabu, nama namummaa qabu, nama guyyaa qiyaamaatii fi ar'allee duniyattillee hin milkaaha jechuu deemu. Obboleessa isaa, abbaa haadha isaa nama ajjeefame, dhiiga jaraa an dhiifama godhee, kunilleen ajjeefaminii yoo jedhe waan bareeda. Aadaa jaahilaati nama barbaaduun nama ajjeesuun shari'aa Islaamaa keessatti waan hin ayyamamne. Maarree waytuma duraa lakkin barbaannu, haa hidhamu, haa ajjeefamuun in jiru malee, akka biyya keennaatitti waytuma bira dura barbaachisa. Eega gumaan fixatanii ammoo nama barbaaduun shari'aa Islaamaatii miti homa nafseen namaa itti oofte qiyaamaa gaafatamuu waan hin hafne. Ibaadallah. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بهدي سيد المرسلين وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.